Hi guys, daawwattoota kiyya, guyyaa irraa kanaas wanta hunda keessaniif furmaata ni ta'a jee yaadu isinii qabadhee dhufe. Barnoonni keenya kan guyyaa har'aa kana keessattis haala salphaadhaan akkamitti subscribe 1000 torbaan tokko gidduutti akkamitti kan guuttanna kan juufin isinii qabadhee dhufe. Subscribe 1000 guuttatti jechuun sa'aatii 4000 salphuma ni guuttata jeetiin isinii qabadhee dhufe. Eegaas sistema kana isinittiin argisiisa, hiriyoota keessaniif share godha, ammuma na waliin turaan affeerraa kiyyaa. Egaa mee YouTube kana keessa seenuudhaan ammaan tana hanqa subscribe kiyya hanga qabu isin garsiisa. Hanqa chaanaalli kiyya subscribe hanga qabuun isin garsiisa. Isin amansiisuudhaaf kunnoo Oro HD 14 qaba, isinitti garsiisuudhaaf 14 subscriber qaba. Mee hanqaan godhu na waliin laalaadhaan isinin ja'a. Egaa namoonni chaanala kiyya kanaaf guyyaa irraa kana haarawa warri taatan, kunoo chaanala kiyya Hayyuu Baay'een kan jiru kana subscribe godhuudhaan mallattoo notification yookaan bell iconii madditti argamtu kana al tokkoof itti tuquudhaan all irra kaayyadha. Sababni isaatis viidiyoon angalaksu salphumatti nama hunda dura akka isin qaqqabuuf isin gargaara. Chaanala kana keessatti egaa waa'ee barnoota isaa baruudhaaf ichirraa ni bartan. Ammaasis kunnootii viidiyoolee adda addaa kan isiniif fayyadu hunda gallakkiseetiin jira, keessa deemaatii ilaalladhaan isiniin jaha hin dhabdanii. Egaa daawwattoota kiyya, walitti deebineeti jira. Chrome teessan keessa ni seentan. Erga seentanii gubbaa kanarratti youtube.com jettanii ni barreessan. Ergasii search yeroo gootan YouTube keessan akkanatti isiniif fida. Erga fidee mallattoo tuqaa sadeen gubbaa kanarra tuquudhaan sanduuqni kun yoo duwwaa right yoo hin ta'in right godhadhaatii akka koompitaraatti xixiqqaatee akka isin mul'atuuf isin gargaara. Ammaan tana gaa mallattoo profile gama gubbaatti YouTube keessan argamtu hunda keessan asumatti argamti, isa kanarratti al tokkoof ni tuqxan. Erga irra tuqxanii kunnooti akkanatti isiniif tarreessa. Waan kana hunda yeroo inni akkanatti isiniif tarreessu isin kana hunda keessaa kan filachuu qabdan kunnooti gadii kanatti setting kan jiru, location United States kan jiru kana jalatti settingiitu argama. Setting kanatti al tokkoof yennaa click gootan, yoo irra click gootan, salphumatti gara kanaa isin fida. As keessaa isa jidduu add or manage your channels kan jiru filachuu qabdan. Channel status dhiiftaniiti, view advanced dhiiftanii isa jidduu kana filachuu qabdan. Isa jidduu kanarratti al tokkoof mee click goonee waan bahu haa laallu. Erga irra tuqxanii akkanatti yoo nama tokko tokkoof akkanatti fida, create channel jee akkanatti fida. An duraanii baay'ee itti fayyadamee jira waan ta'eef, nama isin yeroo hajidduu sana irra tuqxan salphuma gama kanaa isin fida. Yeroo hajidduu sana irra click gootan gama kanaa isin fida. Brand name account kan jiru kanaa fi back and create kan jirutu isinii ba. Sanduuqa xiqqaa kana kan jidduu iddoo duwwaa adii kana keessatti al tokkoof ni xuyna. Erga xuyne kun Oromoo koo jee maqaa qofa itti barreessuudhaan create ni goota. Amma maqaa qofa barreessitan, wanna namaa takka nama daruu. Eegasii create kan jiru kanarratti al tokkoof ni cuqaasa. Maqaa kan feetan jettanii moggaasuu ni dandeessan, waanuma feetan. Erga kana xuytan kunnootii akkana naaf bahee jira. Erga inni akkana naaf bahee gama kanaa nu fidee, kunnootii Oro HD Photo jee chaanala kiyya isa dhugaa irrattiin search godha. Ergaan search godhe kunootii gama kanaa salphumatti naaf fidee jira kunnoo. Ergasii subscriber godhachuun qaba. Subscribe godhadheetiin jira kunooti. Egaa histii hin godhina, chaanala hiriyoota keessanii kan nama beektanii hunda irratti godhachuudhaan subscribe godhaafin isin hin histiin godhina. Anama kunoo Hayyuu Vine jee barreesseetiin jira. Hayyuu Vineis akkasumatti subscribe hin godhadhaan. An kana dura baay'ee itti fayyadamee wanta na amansiisedha. Kunoo godhadheetiin jira. Ammallee gara san ammallee ni deebitan. Ammaas itti deebitan, yoo yeroo qobaatan akkana godhatan, ammaas itti ni deebitan. Gamuma sanii deebi'ee gama kanaa ammaas isin fida, karuma reefu san irratti ni deebisa. Ammaas maquma san maqaa kan biraa jettanii wooma feetan itti moggaaftan, wooma feetan mm yookaan oro wooma feetan jettanii itti ni moggaafattan. Ammaas kun Oro Tube Art jeetiin itti moggaasee, ergasii create kan jiru qofa ni xuuxan. Erga create kan jiru kana amma akkuma reefuutti innaa xuuxan kunnootii gama kanaa salphumatti isin fida. Kun Oromoo Tube Art jee naa fidee jira akkuma reefuutti. Amma gama gubbaa search kan jiru kana gubbatti ammallee Oro HD photo je'eetiin search nan godhadha. Amma search innaan godhadhe akkanatti naa fida. Ammaas subscribe, wow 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 wow, subscribe lama godheetiin jira. Amma subscribe godhadheetiin jira jechuudha. Haala salphaadhaan yoo yeroo qabaatan akkanatti guuttachuu ni dandeessan torbaan tokko gidduutti. Ammaas Hayyuu Vine jee search godheetiin jira. Ammaas search ergaan godhadhee booda kunnooti subscribe naa fide. Ammaas godhadheetiin jira. Wow wow wow, salphumatti akkana guuttachuu ni dandeessan. Ammaas tewadee tawaddee tawaddee YouTube juu jira. YouTube kanallee kunooti histiin godhina. YouTube channel hiriyoota keessan hunda search godhaatii akkasitti subscribe godhaaf. Ammallee tawaddee tawaddee kan jiru waa'ee nyaataa barsiifti, isiillee subscribe ni godhaaf. Ammallee YouTubeiin beeku kan hiriyoota kiyyaa hunda histiin godhinaatii walii godhaa, subscribe walii godhaadhaan isinin ja. Ammallee kunooti gama gubbaan Foozii Oro Tube, isii kanallee viidiyoo mixii gallakkifti. Kanaafuu Foozii Oro Tube kan jiru kanallee niin beeka waan ta'eef afaan irratti kunoo subscribe godheetiif hin jira. Histiin godhinaatii hundi keessanuu yoo afaan irra beektan channel nama beektan hunda godhaafiin isin jira. Ammallee kunooti Oro Maal Oro Tube 44 kan jiru kanaas isiin tunis kunooti akkasuma mixii gallakkiftii waan adda addaa subscribe godheetiif jira jechuudha. Akkanumatti ammallee kunnooti Oro Multi Art kan jiru channel bareedaa fi bashannansiisoo waa'ee qoosaas ta'e walaloo kofla namatti koflaan nama fixan kana qaba. Channel kanallee deemaa subscribe godhaatii obboleeyyan keenya waan ta'eef irraa baradhaan isin jedha. Walaloo ajaa'ibaa kan koflaan nama fixu qaba wallaahi. Oro Multi Art kan jedhamu search godhaatiif subscribe godhaaf. Hanga kunnootii akkanatti waa hedduu banee itti fayyadamee jira, subscribe hedduu godhadheetiin jira. Egaa isinis akka irraa fayyadamtan abdii guddaan isin qaba. Ammallee deebitanii kunnoo bakkuma akkanatti bakkuma reefutti maqaatti godhanii create gochuudhaan ammallee hanqa feetan takka itti ooltanii godhachuu ni dandeessan. Bakkuma kunoo reefu sanitti deebitanii godhachuu ni dandeessan. Egaa daawwattoota kiyya, barnoonni guyyaa irraa kana akka isin gammachiise abdii guddaan isin qabamee seenee akka dhugaa ta'e isin argisu YouTube Studio. Egaa kunoo reefu tana 14 ture YouTubeni kiyya. Ammaan tana mee haalaalu kunnooti, wow wow wow, 16. Reefu tana 14 ture, amma 16. Anu yeroo fayyadameetiin jira saniifin dhiise. Eegaa daawwattoota kiyya, viidiyoo guyyaa irraa kana akka irraa gammaddan abdii guddaan isinirraa qaba. YouTube Hayyuu Vine subscribe gochuudhaan na gargaara. Eegaa viidiyoo kanallee like gochuudhaan na gargaara. Wantaan isinii qabadhee deebi'u commentii jala naa barreessaa. Hamma viidiyoo biraatti wal agarrutti nagaa naaf tura. Isinin jaaladha, isinin kabaja. Bye bye.